Tikseen gaarii ana Wangeela Yohannis boqonnaa 10 lakkoofsa 11. Tiksee gaarii qaba abbaa gaarii qaba waa'ee isaa odeessa jireenyi koo isaa. Tiksee gaarii qaba abbaa gaarii qaba waa'ee isaa odeessa jireenyi koo isaa. Beektansa jaalala haadhaaf abbaa jaala anoo baadheera harkaa kun kaaseera. Tiksee amanamaa abbaa jaalatamaa iddoo boqonnaa koo Iyyaasuus nagaa koo. Tiksee gaarii qaba abbaa gaarii qaba waa'ee isaa odeessa jireenyi koo isaa. Waa'ee koo fudhatame eeboon waraaname naaf kennee lubbusaa eenyu kan akkasaa. Tiksee amanamaa abbaa jaalatamaa iddoo boqonnaa koo Iyyaasuus nagaa koo. Tiksee gaarii qaba abbaa gaarii qaba waa'ee isaa odeessa jireenyi koo isaa. Naaf yaada hundarraa addaan ba'uusarraa mo'eera onnee koo Iyyaasuus mootiin koo. Tiksee amanamaa abbaa jaalatamaa iddoo boqonnaa koo Iyyaasuus nagaa koo. Tiksee gaarii qaba abbaa gaarii qaba waa'ee isaa odeessa jireenyi koo isaa. Michuu tokkoon qaba gocha salaalabaa Iyyaasuus jedhama fayyeessa hundumaa. Tiksee amanamaa abbaa jaalatamaa iddoo boqonnaa koo Iyyaasuus nagaa koo. Tiksee gaarii qaba abbaa gaarii qaba waa'ee isaa odeessa jireenyi koo isaa. Tiksee gaarii qaba abbaa gaarii qaba waa'ee isaa odeessa jireenyi koo isaa.
Amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon kun yeroo itti ribaa dammaquun isinirra jiru ta'uusaa beekaa. Halkanichis sokkee guyyichis dhiyaateera. Ergaa Phaawulos qulqulluu gara warra Roomaatti boqonnaa 13 lakkoofsa 11. Bakana mota dukana kana kesa ijolle sawamata fedhe waqayyo maali jenne otoga fanne akkanurra darbu fi jireenyi gooftaan qabne waqayyo radeeku reeba kana mota dukana kana kesa ijolle
Waaqayyo rafeen beeku hirriba kana moota dukkana kana keessa ijoollee isaa waammata fedhiin Waaqayyo maali jennee utuu gaafanne akka nurraa darbuufi jireenyi gooftaan qabne. Waaqayyo rafeen beeku hirriba kana moota dukkana kana keessa ijoollee isaa waammata fedhii Waaqayyo maali jennee utuu gaafanne akka nurraa darbuufi jireenyi gooftaan qabne. Egaa obboleessa koo mee gaaffiin si gaafadha. Egaa obboleettii koo mee gaaffiin si gaafadha. Utuu gooftaan kee dhufee balbala kee rukkutee ni bantaa fiire ati dammaqxee hirribaa kaate. Waaqayyo rafee beeku hirriba kana moota dukkana kana keessa ijoollee isaa waammata fedhii Waaqayyo maali jennee utuu gaafanne akka nurraa darbuufi jireenyi gooftaan qabne. Utuu banteefi keessaan balbala salaphee kee si kunuunsa ol seenee Yesuus nyaachisaan kee hin ilaaltu hin hawwitu. Egaa harka namootaa kennaasaa isan dhumne barruusaa keessaa nyaatta. Waaqayyo rafee beeku hirriba kana moota dukkana kana keessa ijoollee isaa waammata fedhii Waaqayyo maali jennee utuu gaafanne akka nurraa darbuufi jireenyi gooftaan qabne. Bara dargaggummaa kee Waaqayyo kee yaadadhu jireenya foonii dhiisi wangeeladhaan dhamadhu. Haa qophaa'u irreen kee haa baatu fannoo gooftaa yeroo dhufaatii isaati Giyoorgis wajjin baata. Waaqayyo rafee beeku hirriba kana moota dukkana kana keessa ijoollee isaa waammata fedhii Waaqayyo maali jennee utuu gaafanne akka nurraa darbuufi jireenyi gooftaan qabne. Bara dargaggummaa kee Waaqayyo kee yaadadhu jireenya foonii dhiisi wangeeladhaan dhamadhu. Haa qophaa'u irreen kee haa baatu fannoo gooftaa yeroo dhufaatii isaati Kiristoos wajjin baata. Waaqayyo rafee beeku hirriba kana moota dukkana kana keessa ijoollee isaa waammata fedhii Waaqayyo maali jennee utuu gaafanne akka nurraa darbuufi jireenyi gooftaan qabne. Waaqayyo rafee beeku hirriba kana moota dukkana kana keessa ijoollee isaa waammata fedhii Waaqayyo maali jennee utuu gaafanne akka nurraa darbuufi jireenyi gooftaan qabne. Kandolee dhufee isaa qofaadha abbaa meetii elshadaayidha lafaaf samiirratti angoonsa
Yesus goftaadha maqaansa gaandolee dhufee isa qofaadha abbaa meetii Elshaadaayidha lafaaf samiirratti angoolsa Yesus goftaadha maqaansa Rajoota tisiin fakkeeffamu tolota keessatti irramaadamu samii kan dhufee Waaqayyoodha irruu mitiin guutuudha gaandolee dhufee isa qofaadha abbaa meetii Elshaadaayidha lafaaf samiirratti angoolsa Yesus goftaadha maqaansa Inni abbaa isaatiif ajajame fayyisuuf dhufee ergame waaqummaan isaa osoo hin irratin jecha abbaa isaatii dhaabbateera gaandolee dhufee isa qofaadha abbaa meetii Elshaadaayidha lafaaf samiirratti angoolsa Yesus goftaadha maqaansa Inni dadhabne dadhabaa uffatee amala isaas nama fakkeeffatee karoora du'aa kuffisee mallattoo dhiigaa nama chaappisee gaandolee dhufee isa qofaadha abbaa meetii Elshaadaayidha lafaaf samiirratti angoolsa Yesus goftaadha maqaansa Bu'uura waan hundaatiif hangafa hunda geeddaree gidduutti hafa kan waaqessinu waaqa akkanaat isa jalqabaaf xumuraat gaandolee dhufee isa qofaadha abbaa meetii Elshaadaayidha lafaaf samiirratti angoolsa Yesus goftaadha maqaansa gaandolee dhufee isa qofaadha abbaa meetii Elshaadaayidha lafaaf samiirratti angoolsa Yesus goftaadha maqaansa Nanyadada indagado gara kamen rafado jalalake fumurenko arsata o emimanko jalalake fumurenko arsata o emimanko nanyadada indagado gara kamen rafado jalalake fumureko arsata o imimako jalalake umureko arsata o imimako Beya keso mumbadofte
seerri kan kee faarsaa taate jaalala kee kiyyeeffame ani ba'oo sinna waame nanni adaddaa hin dagaadhu garaa kamiin irraanfadhu jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo Selehoomi kan ergame fayyina koof kan waamame harki kufnaan ol na kaase imimmaan eegaa mirgeesse nanni adaddaa hin dagaadhu garaa kamiin irraanfadhu jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo dhaannaan koo lmaasaa fi imimmaan koo galataa fi qaaroon kan koo yoo cufamte dura koot mallatteeffamte yaadadhaa hin dagaadhu garaa kamiin irraanfadhu jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo har'a argee hubadheera harki isaa naaf araara gaarri kan koo dirree taa'ee situ dursee anaaf ba'ee nanni adadhaa hin dagaadhu garaa kamiin irraanfadhu jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo nanni adadhaa hin dagaadhu garaa kamiin irraanfadhu jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo jaalala keef umurii koo aarsaa ta'uu imimmaan koo Waaqayyoo hojii isaa isa jajamaa akka labsitaniif dukkana keessaa gara ifa isaa isa ajaa'ibsiisaatti isin waame ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 2:9 Iddoo koo kaleessa akkati na fidde dachee onaa keessa garaa kootti ni yaanne tasa yaadatamu arraba koo keessa galanni kennamu meeqaam iddoo koo kaleessa akkati na fidde dachee onaa keessa garaa
karakoottin yaanne tasa yaadatamu arraba koo keessa galanni kennamu. Ormattiinan qoftu ofiin na daawwata rakkina koo hundaaf simatu furmaata. Tarkaanfii miilla koo madaalli qaama koo situ naaf to'atam ulfaadhoo abbaa koo. Nambeekaa middoo koo kaleessa bakkatti na fidde dachee onaa keessa. Karakoottin yaanne tasa yaadatamu arraba koo keessa galanni kennamu. Abdiin koo si qofa mana koo galgala ofitti na waamti fidde halaala. Barruu kee irraa nyaadde quufeen sibbisa da'oo gosa dhoga manni kee gaaddisa. Nambeekaa middoo koo kaleessa bakkatti na fidde dachee onaa keessa. Karakoottin yaanne tasa yaadatamu arraba koo keessa galanni kennamu. Waan hundoo maalisee sirrattuuf gaatira hundeen mana kootis harka keerra jira. Ani yoomuun callisu olmaa keefaan mallee garaan kuusin kuufu galataaf ilillee. Nambeekaa middoo koo kaleessa bakkatti na fidde dachee onaa keessa. Karakoottin yaanne tasa yaadatamu arraba koo keessa galanni kennamu. Taa'eemmoon ka'oo gochaan kee na dhiba arjummaan kee gooftaa jaba koo dhidhiiba. Atis naan barsiifne harka ormaa laaloo hundaa madaaleera humneenoo sin caaloo. Nambeekaa middoo koo kaleessa bakkatti na fidde dachee onaa keessa. Karakoottin yaanne tasa yaadatamu arraba koo keessa galanni kennamu. Nambeekaa middoo koo kaleessa bakkatti na fidde dachee onaa keessa. Karakoottin yaanne tasa yaadatamu arraba koo keessa galanni kennamu. Jaalatamada maqaan kee hin argamne kan akka kee.
jaalatamaadha maqaan kee hin argamne kan akka kee. Fayyisaa lubbuu koo si du'aa na oolche jalqabaaf dhuma koo situ anaaf tolche jaalatamaadha maqaan kee. Furii dhala namaa abdicha jaalala kan sitti amane du'a jala gala jaalatamaadha maqaan kee. jaalatamaadha maqaan kee hin argamne kan akka kee. jaalalaan beekamta hundumaa biratti ani siin caafadha onni koo irratti jaalatamaadha maqaan kee. jaalatamaadha maqaan kee hin argamne kan akka kee. galana jallisu siin jedhu Yesuus naafatu tala si waamuun Kiristoos jaalatamaadha maqaan kee. haadhaadhu maqaan kee inni hunda caalu addunyaan kun martuu ajaja kee mulu jaalatamaadha maqaan kee. jaalatamaadha maqaan kee hin argamne kan akka kee. maqaa fayyinaati hunda kallatame takka baadanafu kan sitiin waamame jaalatamaadha maqaan kee. jaalatamaadha maqaan kee hin argamne kan akka kee. duute duuniyaa fi bilisaa nu baafte mallattoo fayyinaa dhiiga kee nu laatte jaalatamaadha maqaan kee. jaalatamaadha maqaan kee hin argamne kan akka kee. badhaasa gooftaa gara fakkaamsi ganaa durbee haadha ulfinaa kennaa guyyaa jimaataa maariyaam badhaasa gooftaa gara fakkaamsi ganaa durbee haadha ulfinaa. ilmi kee fannoo irratti naan jedhee tun harmee keetii fudhadhee anis kennaa koo Maariyaam
Mariam adaomako an ilmashe isheni sadako hindagadhu hinganu ayyoko hindagadhu hinganu ayyoko na guyya jimata Mariam badasa gofta gara fakkam sigana durbe hada ulfina waaqayyoon filatamte ayyaanaan kan guutamte dubara keessadda taate Mariam kan eebbifamte hin dhokfamu dhugaan macaafarra haati gooftaan caalte hundarra haati gooftaan caalte hundarra na guyyaa jimata Mariam badhaasa gooftaa gara fakkam sigana durbe hada ulfina goftano se wajjine ya durbe hin sodaatine sin jeder kaman goftaa ni desa moti motota anil mashe isheni sadaku hindagadhu hinganu ayyoko hindagadhu hinganu ayyoko na guyya jimata Mariam badhaasa gooftaa gara fakkam sigana durbe hada ulfina dhaabbatte mirga gooftaa addunyaaf ni kadhatta urgooftuuf waliin arduse Mariam ada Yesuusi hin dhokfamu dhugaan macaafarra haati gooftaa ni caalte hundarra haati Yesuus ni caalte hundarra na guyyaa jimata Mariam badhaasa gooftaa gara fakkam sigana durbe hada ulfina na guyyaa jimata Mariam badhaasa gooftaa gara fakkam sigana durbe hada ulfina warreen si imatanii garam jiru anis sitti murteessu nagaadhaan adeemii ittiin jedhe wangeela Yohannis boqonnaa 8 lakkoofsa 11 Ya waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha Ya waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha na balleessuudhaaf kan hin raafnedha maaloo na gargaara too jabaadha Ya waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha Ya waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha na balleessuudhaaf kan hin raafnedha maaloo na gargaara too jabaadha mana kee keessaan barbaadaani naaree yoodha
kabso godhani atina wamnan malama dhibe ofuma jiru sinnaan na dhaabe yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha na balleessuudhaaf kan hin raafnedha maaloo na gargaaratu jabaadha. Jobbamaa ture yakkamadhaani fuula kee dhufuun naaf hin ta'ani araara keetiin na waamte gooftaa ansifaan kenna ammas galata yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha na balleessuudhaaf kan hin raafnedha maaloo na gargaaratu jabaadha. Ansin barbaanne waaqa koo arra ati na waamnaan kunoo dhufeera mana kee keessan jiraadha malee tasammee taa'u hunduu si malee yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha na balleessuudhaaf kan hin raafnedha maaloo na gargaaratu jabaadha. Kofa koo miti na wajjin jirta ani sodaadhu egaa diinota ati naaf jirta maalaan sodaadha bara koo guutuu ansiin faarfadha yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha na balleessuudhaaf kan hin raafnedha maaloo na gargaaratu jabaadha yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha yaa waaqa koo diinonni koo akkam baay'eedha na balleessuudhaaf kan hin raafnedha maaloo na gargaaratu jabaadha. Yatiin barakana hada
Krishna Varota kisa Ishena detati Fayesa adunya Garashiti bati Varota kisa Ishena detati Fayesa adunya Garashiti bati Jirma kaba kani radalati sunis nizrata unde jabifati letin barakana hada isaganira hada waqauma bayin dagatira Gamad il-Madisa Tufun karahiwan Kara kenya dufi Kuno Mariami Kuno nurra kufi Tufun karahiwan Kara kenya dufi Kuno Mariami Kuno nurra kufi Jirma kaba kani radalati sunis nizrata unde jabifati letin barakana hada isaganira hada waqauma bayin dagatira Sadakinya hada bara ilma kinuf kadu yeron darara yatin jirma kaba kani radalati sunis nizrata unde jabifati yatin barakana hada ganira hada waqauma bayin dagatira yatin jirma kaba kani radalati sunis nizrata unde jabifati yatin barakana hada ganira hada waqauma bayin dagatira Armeko adako ayoko Manjeden wama makake Netulfation manke Armeko adako ayoko Manjeden wama makake Netulfation
wanti miidhagu adako yaabbannoon warqee armeeko sida Mariyaami ayyoko kayyaayiko bargee gifteeko naafis naakutu maaloo dafeete si qabeen baa fuula guftaatti qofaa koo miti kana miidhagu si waliin malee waa tokkoon argu si waliin malee waa tokkoon argu armeeko haadhaako ayyoko maal jedhe waamaa maqaa kee natti ulfaate oolmaan kee. Olee Aroonidha armeeko ofii lalistaa haadhaako hundeen keenjigu ayyoko yoomuu hin dhaabbataa gifteeko si qabaadhira aneen sodaadhu sirraa addaan baanaa nagaa hin argadhu hidhadheen jira mudhii amanteeko naaf jabaateera hundee mana koo naaf jabaateera hundee mana koo armeeko haadhaako ayyoko maal jedhe waamaa maqaa kee natti ulfaate oolmaan kee. Haadha ta'uun kee armeeko hangaalumaate ayyoko naaf kennamteetta armeeko fannoo jalattee ifteeko homaa hin qabu si malee aanee araaramuudhaaf waaqaa wajjine naaf hin dhaabbataa cinaa koo taate naaf falmattee mucaa koo jettee naaf falmattee mucaa koo jettee armeeko haadhaako ayyoko maal jedhe waamaa maqaa kee natti ulfaate oolmaan kee armeeko haadhaako ayyoko maal jedhe waamaa maqaa kee natti ulfaate oolmaan kee.
jiraata. Misiriin buutetta qaraani'oo jirta wajjinni hiphattetta arragaaf galataa malakkam nabamta Maariyaam na keessa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Maariyaam na keessa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Beetlehem jirta Misiriin buutetta qaraani'oo jirta wajjinni hiphattetta arragaaf ulfinaa malakkam nabamta Maariyaam na keessa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Maariyaam na keessa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Abbaarraaddan ba'een kan inni dhufe sagaleen isaa garaa keetti hafe kan hin qoratamne abiddi waaqummaa si qofaa danda'e yecaaltu uumamaa si waamere Sichan silelisa Nafatin jirreto Faise fokkisa Beetlehem jirta Misiriin buutetta qaraani'oo jirta wajjinni hiphattetta arragaaf ulfinaa malakkam nabamta Maariyaam na keessa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Maariyaam na keessa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Afatni ni gaarii Sifa diriirfamu kasoominni kan kee hundaaf haa himamu misirroon gaaf cidhaa dinqa akka baafamtee guddaan ilma waaqaa kan sirraa dhalatee si waameree sichan si leellisaa Nafatin jirreto Faise fokkisa Beetlehem jirta Misiriin buutetta qaraani'oo jirta
wajjinni hiphatteetta arragaafa ulfinaa malakkam nabamta Maariyaam na keessaa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Maariyaam na keessaa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Kinna hunda caalu ataadhummaa qabda uumama hunda keessa ayyaana kee taddaa dhaloota haaraa maraaf seenaanan dabarsu Maariyaam Maariyaam jechuu garaa kootu nobsu si waamiree Sichan sinelsa Nafati injirreto Aise fokisa Betalehem jirta Mesirin butita Karani o jirta Wajjinni hiphatteetta arragaafa ulfinaa malakkam nabamta Maariyaam na keessaa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Maariyaam na keessaa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Taasasiin ganoo Ati anaaf haadha mirginaa naganoo kun anaaf waadaadha jaalala afaan irraa takkaasiin hin ibsu laphee koorra jirta an madda koon gosu si waamiree sichan sinellisaa Nafati injirreto Aise fokisa Betalehem jirta Mesirin butita Karani o jirta Wajjinni hiphatteetta arragaafa ulfinaa malakkam nabamta Maariyaam na keessaa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata Maariyaam na keessaa mul'atta lapheen koo dhugaa si jaallata